bultii haala jireenya haadhaa fi abbaa ofii irraa baratee guddata waan ta'eef namni bultii eega waliin dhufee wal fuudhee waan jiru hunda walumaan daddagalfatee waliin jiraatee dhala. Ati maalumaaf naan bartu keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf naaf humtu keessa koo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota qaalii akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaatanii isiniin jecha alhamdulillah. An nageen qabaa galata rabbii ayyaan har'a eessatti argamti eessa jirtaa jechuun keessan hin oolamu har'a mana kiyyatti hin argama. Wallahi dhugaa dubbachuuf mana kiyya yeroo duraatiif jechuudha mana kiyya dhufee waa hunda kakaasee jechuudha. Haarifoon bakka biraa dalagaaf ture hin galu manatti jechuudha. Mana kiyya dhufee waan hunda kakaasee dhukkee fi kan kan hunda irraa xaragee qophiirra hin jira. Inshaallah ammoo warri ayyaana osoo abbaa mana keetii hidhaa jiruuti kana guutaa naan jettanii bu'uu dhiyaatee jira waan inni bu'uu deemuu fi hangasuu mana xaxxaragee maal godhee haala mimijjeessee tottolchee waan takka takka asitti illee agarsiisuu waan hin danda'amnee fi silaa gizeen xaragee maal godhee tolchullee viidiyoo isinii fi mara ji'eetii yaadee naaf hin mijjooyne sanumaaf hin dhiisee jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya akka immoo nu wajjin gammaddanii nuuf gammaddan abdiin qaba. Irra guddaan keessan akka naaf gammaddanii halkanii guyyaa naaf rakkatan niin beeka. Inshaallah jechuudha hundinuu heerumaaf hordoftoota kiyya har'a immoo mana kiyya dhufeetiin jechuudha waan takka takka haala mijjeeffachuudhaa fi waan takka takka sisirreessuudhaa fi harfoo irraa qulfii fudhadhee mana kiyya xaragee tolchee waan takka takkas mamassa'ee kakaasee waan takka takka tolchee jechuudha. Inshaallah fuula duraa fi akka yeroo arifoon hidhaarraa bahee mana keenyatti waliin gallee abbaaf manaaf haadha manaa taanee mana keenyatti viidiyoo isinii marra jechuudha. Garuu jalqaba hanga jalqaba jechuudha hanga haruuza naa guutuu mana kiyyatti hin galuu je'ee dideetiin jechuudha. Arifoo kana hundarra fide jechuudha. Akkan kana hundaan godhe itti ilaala jechuudha. Maaliif jennaani silaaniifiin ani aruuzaa fi kana jechuu baadhee mana kiyya galee waan jiru hunda ofumaaf isaa wajjin sirreeffadhe kun hundi hin dhufu ture. Ammas alhamdulillah wanni rabbii si fidee gaa alhamdulillah jetteetuma fudhatta. Har'a ayyaan gammachuu qabdii gammachuu gammachuu gammachuudha. Inshaallah rabbii gammachuu waliin nu haa dhaabu. Haarifolleen inshaallah yeroo ati qobooda waan eeguu waa hunda xumurree jirra jechuudha. Alhamdulillah guyyaa ati qobooda baruu har'a iftaanii osoo isin hin jenne boof deemaa jechuudha. Walumaa galatti boof deema jechuudha. Inshaallah har'a boruu yoo guyyaa waa xiqqoo ture malee ni baha jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya hedduu hedduu takka hedduu hedduu takka isin irraa badiitiin jira dhiifama biiziin tahee gammachuu waliin isin irraa badii maaliif jennaan harifoorraa akka harifoon itti bahuu fi akka inni itti ichi gabboo haala mijeessuu fi kana kanarratti mashkuula taane isin irraa banne waan biraatii miti. Hordoftoota kabajamtoota kiyya har'a mana kiyya dhufeetiin hedduu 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 takka abbaa mana kiyya naaf yaada of caalaa anaaf rakkata. Kanuma duula meeqa namni meeqa jechuudha akkamitti ayyaan fuutaa maaliif ayyaanuma tanan dhiifne je'ee namni itti roorrisu ani dhiisuu hin qabu haadha mana kiyyaa je'ee agaruu jirtanii narra duu jira umrii si waliin umrii si waliin haa dheereessuu jaatii du'aa inaa godhaadha. Inshaallah rabbiin ilma diin intala diin rabbiin of haa kennu. Inshaallah jechuudha hordoftoota kabajamtoota kiyya fuula duraaf mana keenya keessa waliin gallee anaaf abbaan mana kiyyaa kan viidiyoo isinii marroota jechuudha. Inshaallah bismillah jechuudha. Yeroo ati qabuudha. Garuu amma mana kiyya dhufeetiin jechuudha. Manni dhalaan keessa hin jirre ni beekan gaa isiniiti. Hedduu ulfaata. Waan takka takka karaarraa kakaasee tottolchee maal maal godhe. Manni haariyaa waan dilasillee irraa tolchan hin qabu. Viidiyoo isinii maree gadhiisee ture. Mana haariyaa qalama godhe maal godhe waan ta'eef manni haariyaa jechuun kaa waan takka takka ni jira miti sanuma sirreessuuf malee manni waan irraa dilas si dadhabsiisullee hin qabu. Haa galatooma abbaa mana kiyyaati. Rabbi nagayaan si haa baasuu achi keessaa jaatii du'aa naa godhaadha. Warri hangaarraa naa godhaa jirtanillee galatoomaa galatoomaa, hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabajaa. Hangam takka hangaan isin jaaladhu isin ni beektanii. Har'a mana kiyya dhufeetiin waa hunda sisirreessee, Aarifoon yeroo dhufe mana kiyya oowwaa dhufee akka inni mana hidhaa san keessatti jechuudha hedduu rakkatee lafarra ni beektanii, firaashni illee yoo jiraate manni hidhaa waan nama gammachiisu hin qabu. Akka inni achirraa yeroo dadhabee achitti rabbashamee dhufu gizee dhufe gammadee mana isaa keessa alhamdulillahi jee rabbiif galata galchuttiin shaafataa godhee mana isaa isa eega jeetiin mana kiyyatti jechuudha ganama irraa jalqabee eegaan laaqana isaa geessee dhufe booda mana kiyya keessatti waa hedduu waa hedduu sisirreessu jiran ture. Alhamdulillahi, jireenyi gizee halaala ta'anii wal yaadanii, halaala ta'anii wal namni tokko eeganii fi wal jaalatee, dhugaa rabbii saniini garaa wal jaalatee, qalbiidhaan wal abdatee, wal fuudheetuma waan jiru hunda waliin walit dhufeetuma jechuudha. Karaa rabbiin jaalatutti, karaa rasuulaatiin jechuudha, walit dhufee waliin jiraate waan hunda rabbiin ifuufuu siif laaffise jechuudha. Garuu halaala taa'ee maaliif rabbiin akka nanaaf hin goone, gaafa wanni kun akka nanaaf taheen dhufaa wal fuunaa takka waliin mana gallaa jee yoo taa'ee yaade, namni anarraa barnoota fudhattan ni jirtan jeetii yaada. Hanga Aarifoo mana aruuzanaa guutuu mana keetitti hin galuu jeetiin hedduu boonuu ture jechuudha dhugaa dubbachuu fi. Har'a garuu gizeenni roorroon dillo kun irra gaggeeffamtee, roorroo tana keessa ani ayyaan hin dhiisu, wanni fedhe dhufuu wanni fedheehu du'u yoo ta'e malee wanni sirraa na hambisu hin jiru, abshiir jee qoma naa dho'ate. Wallaahi imimmaan qabachuu hin dadhabee jechuudha hordoftoota kiyya gammachuu keessa. Maaliif jennaan, wallaahi gizee mana hidhaatti dhaqu jechuudha Haarifoo abdii maatii miti, abshiir ni dabartii gizeen jiruun, wallaahi ayyaan tiyya tanaaf humaan yaadinii, abshiir humaan irraa yaadinii, ani du'a malee wanni sirraa na hambisuu hin jiru, kanaafuu obsii ati humaa takka wanni si yaachisuu hin jiru naan jaa jechuudha. Wallaahi dhugaa dubbachuuf nama wal jaalatu fatanaatu itti baay'ata waan ta'eef, inshaallah humaatii miti, khayrumaaf hundinuu ni dabartii, ni dhuftiis, ni dhuftiis, ni dabartiis. Baraaf furguggee gajjaanii dabarsan jaanii miti, inshaallah hundi khayrumaaf jechuudha, ni dabartiis, ni dhuftiis, homaa miti, numa obsina. Inshaallah gaafa takka yoo rabbiin jee inni sidhaarraa biyyi dhufee mana keenya keessatti maatii taanee waliin taphannee waliin kofaluun keenya waan hin oolamneef jechuudha. Fagoo hin jirtu, inshaallah khayrumaa fi. Itti hordoftoota kabajamtoota kiyya, ayyaan maaliif yeroo mana keetti galtee mana keetitti waan takka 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 guggootu maaliif nutti agarsiisanii warreen naan jettanis ni jirtanii. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo isinii fi mara jeetii yaade waan hin kophaa kiyya ta'ee fi natti ulfaatee viidiyoo isinii maruun naaf hin mijaa'inii. Ammoo warri ayyaan kophaa keetii mana keetitti galtaayii osoo namni sin galchine naan jettanis ni jirtanii. Dhugaa dubbachuuf akkuma biyya keessa jiru tun biyya namaati, namuutu jechuudha walitti dhufeetuma jireenya ofii oofata jechuudha lameen wal jaalate. Maaliif jennaan, silaa har'a firra kiyya tahee, obboleessa kiyyas tahee, obboleettii tiyyas tahee, namni hedduu na dhiyaatu jiraate na cinaa dhaabbatee waan godhamuu qabu na wajjin godhee mana kiyyattis na wajjin. Warri maaliif ayyaan, maaliif ayyaan osoo kophaatiiti mana kee dhuftee mana kee tolchitaa, namni jiruu naan jettanii sangan qabdanii, dhugaa dubbachuuf namni ni jira jechuudha, namni guutuudha. Fatiyaa, warra akka Haafizaa hundi isaaniitu ni jiranii. Garuu har'a osoon isaaniin hin mari'atiniin waan jiru hunda ofuma kiyyaa fi abbaa mana kiyyaa gammachiisuun qaba jedhee yaade mana kiyya dhufee waan takka takka haala mijeessee tottolchee akka gizee dhufee innillee aara jiru sanillee irraanfatee agguujjii gabbeellee akka inni obboleessa isaa sanittillee aara biraatiif waan biraa hin yaadne, waan takka takka isa irraanfachiisuuf mana keessatti waan takka takka guggodhee haala mijeessee isa eeguuf qophii eegalee ittiin jira jechuudha. Inshaallah rabbi haala laaffisuu, hundinuu rabbi ni laaffatti jechuudha. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota kiyya mana kiyya keessa galee hin jira, mana kiyya hin jira. Yeroo jalqabaati har'a mana kiyyattiin argama jechuudha. Garuu warri ayyaan asumaan galtee mana keetitti hafuuf moo akkam akkam jettanii na gaafattanii. Osoo finga ummaa tiyya bira jiraadhee takkaahoo biyya keessa jiraadhee akka nama takkaatti intala guyyuma aruuza godhaniif san galchanii mitiire waan biyya namaa keessa jirruuf ofumaa fi waan jiru hunda waliin mari'annee waan godhamuu qabu hunda waliin godhannee wal qabannee waliin jiraanna jechuudha. Waan naan jaalala waan ta'eef. Garuu har'a ayyaan maaliif akkana jettaa Fatiyaan hanga dandeessutti aruuzallee guyyaan keetillee siif kabajjee jirti warra naan jettanii san kan qabdanii sitti hin dhaga'aminii Fatiyaan haadha teetii warra naan jettanis ni jirtanii. Nin beeka dhugaa dubbachuuf Fatiyaan haadha tiyya, obboleettii tiyya, hiriyaa tiyya, waan hunda kiyya jechuudha. Haa galatomtu, ammallee hedduun jaaladhaa, hedduun kabajaa, bakka guddaan qabaa fi ani mana kiyya galuuf wanni naaf si addaan bisulleen hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf irraa osoo itti himin dhufeetiin mana kiyyatti waan takka takka ofuma kiyyaaf godhuu waan na ajabeef hin dhufe malee waan biraatiif miti. Garuu akka namaatti, akka nama takkaatti dhugaadha. Seera hanga naa guutuu, hanga meeshaas mana naa bittuu jeeniitiin arifoo dide jechuudha. Garuu ammaan tana wanni godhu hin jirtu. Waan roorroon itti heddummattee fi isattis aduwwiinis nu baay'atte waan ta'eef ofuma kiyyaaf mana kiyyattis galee waan godhamuu qabus abbaa mana kiyyaa waliin mari'adhee yoon godhee wayii jeetii yaadee ofumaaf asoon nama takkaan hin mari'atiin mana kiyya dhufe jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuu fi maaliifuu jennaan wanni wal amantii fi jaalala dhugaa caalu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf naaf Arifoon waa hedduu waliin dabarsinee, waa hedduu waliin irra hundee as geenyee, jaalala keessatti illee waa hedduu waliin gaddaaf gammachuu waliin adda qooddannee as geenye jechuudha. Garuu har'a gaafa inni ifufuu roorroo meeqa irra deemu jirtu kana ani hanga aruuza naa guutuu takka hoo mana kiyyatti hanga waan eegamu hunda naa bittuu jee yoon didee sunis roorroodha jechuudha. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, ofuma kiyyaafiin inshaallah bismillah rabbi nagayaan baasee na haa gammachiisu. Ana qofaami, isinilleen rabbi isin haa gammachiisu jechuudha. Nagayaan abbaa mana kiyyaa hidaarraa gabbaasee jechuudha. Na caalaa akka isin naaf gammaddan niin beeka. Nagayaan rabbi fidee na haa gammachiisee isinillee naaf haa gammachiisu inshaallah. Garuu waan jiru hunda walumaanii daddagalfannee bultii wasaasaadha jaanii mitiire namni waan takka bultii haala bultii haala jireenya haadhaa fi abbaa ofii irraa baratee guddata waan ta'eef namni bultii eega waliin dhufee wal fuudhee waan jiru hunda walumaanii daddagalfatee waliin jiraatee dhalee waliin guddifatee waliin sossobatee waliin bakka guddaa gaha inshaallah fuula duraaf jechuudha. Nunnus qabannee ilmoos dhallee haadha manaaf abbaa manaa taa'uu bira kunnee haadha ilmootii fi abbaa ilmoo ta'an isinii kan dhufnu ta'a jechuudha inshaallah bismillah. Hordoftoota kabajamtoota kiyya qaqqaalii guutuu addunyaa jirtan, kan muslima taatan, kan kiristaana taatan, hundi keessanuu hedduu hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabajaa, bakka guddaan isinii qaba. Hanga isin na jaalattan caalaa hedduu isin jaaladhaan illeeni inshaallah hanga waan takka takka haala mijeeffannee mana keenya keessatti waa hunda haala mijeeffannee inshaallah gammachuudhaan abbaa mana kiyyaatii sidhaarraa biyya jechuudha. Mana keenya keessatti viidiyoo isinii marree gammachuu walitti deebinu taha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.